Ijool Dubaayin jirti. Hala yaa marhabaa. Akkam jirtu? Salaamu alaikum. Maaleykum salaam. Attam jirtu? Fayyaala fayyaala. Dhaafetta akkam? Fayyaadha. Jirta? Akkas miti mal. Amma biyya arabaa jirra arabanyaa dhumaa tun. Wait leesh maafi muskila. Abbaan tamaam gaazaraa isaaniitii fi boottii boottii fudhatanii as diqqoodha. Boottii fudhatanii as ga'anii jiru. Abbaa tamaam Dubaayin maal gochuu dhufte? Cidha dhum. Cidha eenyu? Cidha naawwi. Ee ala abbaa tamaam. Abbaa ilmaan 18 burtukeen suudii jirti garuu guyyaa cidhaa immoo nan dhufa jetti. Badiruunoo? Badiruun horii eegaa jirti gaa'essaa dhuftufi. Katamaatti galee caammaa xaragaan turre inni isee? Booddee ijoolleen katamaa rukuttee cinaan gale fakkaatee. Amma eessatti argamnee jira? Maal jedhama inni sun? Innumti kun hun dubbata maqaa isaa waamuu nama sodaachisa. Artiistii buleessa, artiistii gameessa, meemee. Artiist Shaafii Mahammadin jedhama. Itti aansee amma kan inni asirratti argamuuf Dubaayi. Waan hin dhufee fi cidha Naawwii Jabal irratti argamee hojii aadaa hojjechuufani. Mee sagalee keetiin yaadachiisiin. Halkan guddaa yeroo lohee dhufu baroo keessaa ifaa baatiriini. Harmeen kan kee midhaan daakaaranii karra rurrukunnaan naasaaqanii. Keessummaa si'anii na laalanii maal barbaachaa deemtaa naan jedhanii. Naagaa daakuu natti darbatanii utaalanii gudhaa koo qabanii. Fiigee kurrifachuuf nan sodaadhe garuu soddaadha hoo wal lollaare. Darbadheen barkaa utaalee qoraatti weeleen sun na waraane. Qodaatan galee lafti ji'a naaf da'ee keetii rabbi jira. Sirboonni isaa ittiin inni beekamu keessaa Maaliif naa gattee biyyaa baate si dhabnaan imimmaan na yaate. Kottanuu sin eegaa maal taatee fagaattee jirta. Fi abbaa tamaam immoo baacoo isaaniitiin isin bashannansiisuuf fataa isin gochuuf cidha obboleessa keenya Naawwii Jabalii fi obboleettii keenya Sumayyaa Kadir magaalaa Shaarjaa Hoteela Arrayyaan irratti galgala ituu magriibni hin gahin sa'aatii 12 irratti eegala. Dafee galmee waan cufamuuf sa'aatii 12 irraa eegalee hundumti keessan affeeramtaniitu yeroo ammaa kana Burj Khaliifaa jirraa hin hafamu. Hin hafinaa. Hin hafinaa. Hin hafinaa. Yaa bareedduu jimmaa maan ilaata biyya nagaaf qabbana ilaalta yaa miidhagduu magaala moo baadiyyaa jiraatta Ijoollee. Maal jettan? Egaa hin hafinaa jarri keenya. Ala abbaa tamaam. Abbaan tamaam eegee suuqatee Dubaayii keessa burraaqaa jira. Amma guyyaan cidhaa ga'u. Naan argitanu guyyaa sana malee.